Yuunivarsiitiidhaa bahee waggaa tokko akkuman dalageen Finfinneetti Bataskaana Dabra Araaraat Amaanu'el jedhamutti galgala qinee barachuuf karoorfadhee kitaaba Matsahaaf Gissaawwee Wasawaasaw jedhu tokko bitadhee gochima yookaan gissii gi'izii qo'achuuttiin ka'e. Barumsi qinee gosa barnoota gurguddoo manni kiristaanaa keenya bifa duriitiin barsiiftu keessaa damee tokko waan ta'eef abalu qinee beeka jedhamee waan dinqisiifatamuuf anis isuma barachuufan yaadee ture. Tajaajila bal'aanis ittiin kennama. Barumsicha eegalee yeroo gabaabaa keessatti qo'annaa gochimaa xumuree gara horsiisa gochimaa seene. Gochimaa fi horsiisa gochimaa beekuun qinee barachuun dura dirqama waan ta'eefi. Osuman qo'annaa kanaan jiru guyyaa tokko akkuman barachuuf manaa baheen karaa gidduutti gaafiin tokko sammuu koo akka malee rukutee dhiphise. Dafees gurrarraa na hurse. Atis ammoo uummata heexusaatti dhaqxee qinee dubbachuuf heddaa anaan jedhe. Gaafichi salphaa fi kan qoosaa fakkaata. Garuu deebiin isaa hedduu cimaa ture. Calliseetiin adeemuuf soqos hin dandeenye. Cinaa karaatti siqeen gaafii kanaaf deebii fala ta'uu barbaaduttiin ka'e. Yaadan naannoo nanitti dhaladhee guddadhee fi tajaajilli akkamii akka barbaachisu, manni kiristaanaa rakkina akkamii keessa akka jirtu, hordoftoonni amantaa ortodoksii keessumaa Oromiyaa keessatti sababa maaliin amanticha gadi dhiisaa akka jiran, mana kiristaanaa keessatti ammoo tajaajilli akkamii kennamaa akka jiru, yaadni fi ilaalchi namootaa maal akka ta'e, anarraa ammoo akka diyaaqonii tokkotti battala sanatti maaltu akka eegamu yaadan tulluu qaari'een boora lukkuutii hanga aanolee doshaa hanga lagaawaas bakka faanni koo beektu hunda keessan marmaare. Battala sanatti osoon yeroo ittiin kennin hojii guddaan anarraa barbaadamu tokko akka jiru nan hubadhe. Tajaajilli afaan uummatni dhaga'uun akka kennamu gochuu keessatti gahee koo bahuu dirqama koo akka ta'e keessi koo na akeekkachiise. Deebisees ta'uu hin dandeessu. Gaafiin jedhu natti uumame. Nan uumame. Namni afaan Oromootiin kadhata yaa abbaa keenyaa jedhullee sirreessee ittiin kadhate hin xumurree akkamiin qaama furmaata tajaajila kanaa ta'uu danda'a jedheen fajajeetuma hafe. Xumura irratti keessa kootti deebiin anaaf dhufe. Waaqni nani amanadhu Elshaadaayidha. Seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1 hunda danda'aadha. Kanaaf na gargaara. Anis ergaman waamameef humna Waaqayyoon nan ba'an jedhe. Ammoos Nehemiyaan Waaqayyo gooftan samii fiixanuuf ni baasa. Nehemiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 20 akkuma jedhu Waaqayyo wanta gaarii fiixa akka baasu cimsee nan amane. Akka nama hojii hatattamaa guddaa tokko harkaa qabutti barumsichan eegalee yeroo biraaf bulfadheen guyyaa sanarraa eegalee gara mana kootti deebi'een karaan tajaajila isa gaarii haala kamiin akka ta'e cimsee yaaduttiin ka'e. Nan ariifadhes. Waaqayyos ammoo tajaajila kanaaf haala jireenya koo keessatti wanta guyyaa tokkoyyuu yaadee hin beekne bultii muraasa booda anaaf sirreesse. Karaa isa Waaqayyo anaaf milkeesse sanarra nan bu'e. Ani akkam tajaajilaa tokkotti dirqama narraa eegamu bahuuf kitaaba barreessuurraa jalqabee waldaa tajaajila afaan Oromootiin tajaajila gahaa kennu hundeessuun akka barbaachisu nan amane nun jedha. Barsiisa fi gorsaa barreessaa Daaqon Dr. Naayimii Fayyisaa barreessaa kitaabilee afooraa afaan Oromootiin barreeffaman hedduuti. Kitaabni kunis isaaniin barreeffame. Dhiyeenya kana waldaan duuka bu'ootaa hundeeffama isaa waggaa 14ffaa galma yuunivarsiitii Qulqulleettii Sillaasee Finfinnee jirutti kabajatee ture. Kabaja kanarrattis godinaalee Oromiyaa hunda irraa miseensonni waldaa kallattii afran irraa akka galaanaa dimbiliquun galmi sagantaa sanaaf yaadame
bakki teessuma haafuutii bakki ejjennaayyuu dhabamee ture. Egaan maal jechuuf akkan seenaa kanarraa kaasee waa'ee waldaa duuka bu'oota fi hundeessaa waldaa kanaa odeessuuf ka'ee isiniif gala jedheen yaada. Guyyaa Waaqayyo akka meeshaatti sitti fayyadamuuf si waamuu barbaade eessayyuu jiraadhu sadarkaa kamirrayyuu jiraadhu yoo sitti fayyadamuu barbaade eessayyuu barbaade inni si argataa. Ati garuu Waaqayyo akka sitti fayyadamuuf meeshaa qulqullaa'aa taatee of qopheessuu qabdaan dhaamsa koo seenessa koo guyyaa har'aati. Egaan Daaqon Dooktor Naahimiin har'a keessi koo dhadhaana dhugee kan jedhan sun edaa waan akka kanaa gaafa argatanii fi arganiidha jedhee fuula feesbuukii isaa irrattis barreessee ture. Obboleessa keenya, barsiisaa keenya, gorsaa keenya baga gammaddanii dadhabbiin keessan waggaa dheeraa hawween keessan bara hedduu kunoo har'a milkaa'ee bifa kanaan Oromoonni keessumaa amantoonni Ortodoksii afaan Oromoo dubbatan bifa kanaan gurmaa'anii waldaa tokko jalatti mana kiristaanaa keessatti tajaajila hafuuraa argachuu isaanii caalaa maaltu nama gammachiisa ree? Isinis nutis amantoonni amantaa Ortodoksii hordofnu kanneen afaan kanaan tajaajila irratti argamnu marti baga gammannee baga tokkoomne. Kana caalas hojii baay'eetu nu hafa. Kanaaf haa jabaannuu walaa gurmeessinuu bakka jirrutti tajaajila afaan Oromoo kennamaa jiru haa cimsinu. Kuni dhaamsa koo isa dhumaati. Dhaamsa gabaabduu kana akka gorsaatti akkanaaf fudhattan abdiin qaba. Nageenyi Waaqayyoo lafa jirtanitti isinirraa addan bahin. Nagaan haftaa isinan jaaladha.